Viidiyoo Sumayyaa dhaggeeffattanii jirtanii shirra akkatti isheen xaxuu jirtu shira akkatti isheen xaxuu jirtu dhugaa rabbi. Amma maala beektu waa'ee salaanfaa odeessiti, waa'ee yeroo miimooriin badee odeessiti, isa waa'ee sayidoon paaspoortii qabsiisee odeessiti. Isheen amma shirra xaxxee guyyaa sargii isaanii waa akka isheen gochuuf qophoofte. Kana beektu maaliif amma kaafte waa'ee salaam kan yeroo ayyuu miimooriin badee maaliif kaafte har'a? Maaliif barbaachise? Har'uma sa'idoon viidiyoo kana gadhiifnaan isheen immoo maaf isa gadhiisuun barbaachise? Inda'uum akka sa'idoo fi salaam waliin jiraachaa turan fa'itti odeessiti. Waan isheen amma dhugaa odeessu sunitti fakkaata. Gubattee kan yeroo ayyuu miimoorii hachisiisanii miila nagaruu lubbuuma isaaniif iyyuu rabbitu beeka. Dhugaa rabbi viidiyoo ishee dhaggeeffadhe baay'ee takka rifadhe. Maaliif beektu namni seenaa durii yeroo kaasu namichatu maal godhe beektanii? Hin waraaname inni waraana hin dagate inni waraana immoo dagachuu dide. Amma sa'idoon fa'aa amma yeroo miimooriin badee yeroo ayyuu waan hundumaa dagatanii jiran mee har'a yeroo akka isheen taatu ilaala. Akka Sumayyaan taatu agartanii? Yoo Sumayyaan immoo sargii sa'idoo hin hambifne haannan maal jettanii hima agartan. Bakka kunoo kaaftee jirti. Isinii galee inumaa Sumayyaa sa'aatii kana viidiyoo gadhiisu agartanii beektanii? Sumayyaan koo guyyaa sa'aatii 9 sa'aatii 7 8 har'a garuu mar'immaa ishee gubatee jennaan. Sa'idoon jettee barra. Sa'idoon duraaniyyuu sobee mana kafee mana waan adda addaa mana dhugaatii salaam waliin deemaa. Booda irratti kan soba ka paaspoortii fa'aa fuusisee. Duraan immoo miimoorii fa'aa ishee hate jedhan yeroo isheen gara Yemenii ooftu. Dubbii ka duraanii qoroqortee kaasaa jirti. Ani dhugaa rabbii ani baay'ee takka sodaadhe Roozaaf Sa'idoof. Namoonni akka kiyyatti sodaattanii fi jirtanii ani dhuma kiyyan na hollate bakka jechuun maal akka isheen gootu hin beekamu. Har'a fakkeenyaaf gammannee sirbinee hidhishine malee maal akka Sumayyaan qopheeffatteettu hin beeknu. Dhugaa rabbii maal akka isheen gochuuf kaate hin beeku ani. Ani dhuma kiyyan na sodaate. Inda'uum viidiyoo isheen amma hojjette mee xiqqoo afaan Amaariffaa hunda wallaaltanii illee keessa isinii galaa deema. Mee dhaggeeffadhaa waan isheen jette. Hindee maaltu waa'ee salaam fide amma yeroo salaamii odeessanii yeroo miimooriiti yeroo paaspoortiiti. Lammaffaa immoo ishee fi salaam goddanyaadha. Salaam sun akkuma isin beektan miimoorii hattee Yemeniin geessite yeroo sargii ayyuu. Isinii galee ammallee Sumayyaan yookaan sana qopheessiti yookaan dubartii biraa qopheessiti. Ka guyyaa ka ayyuu sanaa miimoorii hataniimi miila namuu waa godhaa sargii sanarratti. Ani akka malee rifadhe maaliif beektanii? Amma inni sa'idoon har'a qalabatiidha boru jaarsa dhagaa har'a sargii inni jiru kuni waan gaarii midhaa kiyyatti osoo sa'idoon kun bakka harma fuudhee bakka dhugaa rabbii sargii godhatee fuudheetu manatti gashatee akkatti wayya malee amma inni bulanii ka'anii har'a akkasii bor akkasii inni jiran kuni hin ulfaata. Baay'ee ulfaata. Sumayyaan koo akka amma ciniinnatte keessaa viidiyoo Sumayyaa sa'aatii kana gadhiisu argeen beeku ani. Dhugaa rabbii akka loltee bakka icciitii sa'idoo ka durii fa gadi yaasti bar. Icciitii isaa ka durii. Isin yoo waa tokko dubbadhu namni hundi ni naafte naan jedha. Garuu rakkoon Sumayyaa ani maal sodaadhe kanummaa isheen amma miimoorii duraallee ishuma hachisiise. Salaam sun maaliif beektii miti. Amma baay'een keessan koomentii jalattillee Finfinneen kan Oromooti waan ta'eef sargiin sa'idoo achitti ta'a waan ta'eef seentee waan gootuun qabdu jettanii barreessitan. Waanuma isheen koomentii faan dubbifan isaamee dhugaa rabbii. Ani akka naannoo sodaadhe isin immoo ittiin oofina hin dubbifatti. Akkuma afaan Amaariffaa sana caccabsine barru
isheen caccabsitee hin beekti bar. Warra akkas jettan illee mi'a of eeggadhaa dhugaa rabbii. Ijoollee kana lama dhabuuf deemtani. Hindee maali garuu Sumayyaa ammaaf akkas diina taate Sa'iidootti dhugaa rabbii. Yookaan ofii ittiin deebitu yookaan amma Roozaa irratti illee cagangaru heddi waa gochuu heddi amma. Dhugaa rabbii isinitti hima yoo ishee Sa'iidoo waan goone inshaalla rabbumaan jedhee homaa hin gootu. Dhugaa rabbii hin ganti. Akka amma jettee viidiyoo kana gadhiifattetti bakka murtattee kaatetti. Yoo Sa'iidoo har'a gadhiise ajaa'ibaa isheetti ta'e mar'immaa ishee waadee hirriba abdeennaan yoo kana bara Itoophiyaa hirrafa bara Itoophiyaa kana viidiyoo gadhiisa. Dhugaa rabbii hirrifadhe viidiyoo ishee arge yoon akkamiin gadhiise Sumayyaan jedhee dhugaa rabbii abadan waggaa meeqa arge yuutuubii Sumayyaa hordofuu jalqabe sa'aatii kana gadhiistee hin beektu. Har'a garuu Sa'iidoon uffata kana akkanatti beelloo kanaas baasee jennaan hicciitii gadi fakkaafakuu eegalte. Hicciitii ka duraan jirullee gadi yaasuu irratti. Hicciitii yaastee fomaan gootu garuu yaa rabbii kiyyaa dhugaa rabbii ani baay'ee takka rifadhe. Hamma guyyaa gammade amma rifadhee bakka. Akkaataatti isheen haasoftu bichaan bakka si rifaasisa. Guyyaa inda'uun Sa'iidoon viidiyoo ishee kana ilaalan sargii Roozaa gochuu miti. Bakkuma Roozaan dhaabattu yoo dhaabatu. Isinii galee. Anusuma sargiin isaanii hafee fudhatee manatti galee naaf gaari'a Sa'iidoon. Dhugaa rabbii inni amma nikaa godhanneetu fudhaa jedheemi. Dhugaa rabbitu nikaa guyyaa nikaa sanaa soo fudhatee gale. Soo sargiin isaa hafe. Maaliif beektani? Hin dhuganti intalli kun. Dhugaa rabbii hin ganti. Amma osoo isin hin beekin yoo Sumayyaan isin hin ganne amma na agartani. Namoonni baay'een hin beekani. Nuti baay'een keenya keessaafuu nuti gammaduu utaaluu malee maaltu akka duuba jiru hin beeknu. Ani amma guyyaa haasa'ee kolfee gammadee bakka walfuu isaaniitti hedduu gammadee garuu viidiyoo ishee ammaa yeroo ilaalu maaltu kan waggaa takka kaasisu ishee dhaqe. Yoo haasa'uu barbaadde isuma kanarratti naasoftu isuma isaan haadha sargii godhatan kana uffatuma beelloo kanarratti naasoftu garuu qoroqqortee summii yaasaa jirti. Summii. Dhugaa rabbii summii caalu isinii yaasaa jirti qoroqqortee. Baay'ee keessaniif galuu dhiisuu danda'a jechi isheen jettu. Garuu maal akka isheen Sa'iidoo gootu kunoo isinitti himte. Isinii galee kan yeroo duraayyuu hin shaawwadamee jetti. Maaliif beektani? Uffatuma kan agarteerra malee waan takka rakkoon hin jiru bara uffatuma har'aa kan agarte. Beellooma isaanii agarte. Bakka jarri wal fuute dhugumatti jetteetu summii ishee qabattee kaate bakka. Dhugaa rabbii edaa jarri dhugumatti yoo wal fuute